Jookar nama si harka santuutu asara diqaalaati malee meediyaa isa balbala isaa gaafadhu. Wallahi isa santuutu galtee nu keessa galte malee har'a silaa wallahi silaa har'a ilma harargee qulqulluu harargee shanyii elemoo qilxuu san taate wallahi sin dhiisu si nyaata. Ila dhaggeeffadhu ana harargee tokko osoo hin taane bara harargee 50 wajjin wal argaa wal bari. 50 mi bar harargee nati garte laal. Si ma dhaggeeffadhu. 50 wali wal argee harargeen tu eenyu bara Habibi dhaggeeffadhu. Deemiti balbala keessaanin seemaati. Namaatu dhaggeeffadhu. Jookarii waa godha jettaa miti. Dhaggeeffadhu jinni an jookarii osoo argee ilkaanin nyaadhe ciree biraa deemettaa miti. Wallahi jookar wallahi laazim silaa anaa mitiyu joollummaan teenya takka gurraacha miidhagaa akka gartee obsaa akka aanes tokko si harke wallahi si nyaatan. Ati kootu ilma harargee ilma jaarraa abbaa gadaatee lafun kun ilma harargee maqaa waliin fuute malee warra nu keessa guddate. Wallahi kun warra nu keessa guddate. Kijibaa miti dhaggeeffadhu. Jookar nama Jookar nama mana harargee keessa jiraatu dhaggeeffadhu naati ligga dhaggeeffadhu. Isa sanfiiti gosa isaan gaafadhaa itti kan. Dhaggeeffadhu. Saati ammaa kana dhaggeeffadhu. Saa ammaa kana nama Jookar mana harargee keessa jira bar saati ammaa kana dhaggeeffadhu. Warra wajji jirtu san gosa isaanii gaafadhaa itti kan. Gosa balbala isaanii gaafadhaa itti kan. Mee balbala isaaniitiin gaafadhaa itti kan wallahi. Harargee ogaa jaansa. Deengadde eenyu isin lole nama shambichaa bara. Deengadde namni isin lole nama shambichaa bara. Ijoollee nama shambichaa. Harargee guddaa nu bannuti. Ila dhaggeeffadhu. Arwa qoy dhaggeeffadha. Oy Jookar jinni qoy dhaggeeffadhu. Kabana kabajana wajjin jiraatanii bari. Inde Jookar kenna ilma harargee nama nu keessa galee gurguraa jira. Wanta Somaalee jira akkam gootaayyee. Abbootiin dhaggeeffadhu koo ammati. Dhaggeeffadhu sitti himan. Amma ilmi namaa wanni martuu dabartee mi ammati maal gootaa kana kaaftee mi maaliif kaafte Jookarii maatu muu dhabanidha? Ba ilma harargee qulqulluu silaa taate dhaggeeffadhu. Harargee qulqulluun anamman ijoolleen arsiin agartu noo hojii viidiyoon yoo raabdi. Ijoolleen harargee an agartu noo hojii viidiyoon yoo raabdi. Ijoolleen arsiidha. Dhiira keessa miti dhaggeeffadhu. Ka dhiirri keessa ilmi dhiiraa qabattoo hidhatee na wajjin viidiyoo waraabuu miti dubartii keessa zaqazaqee gara gubbaa bulee salaa jira Jookarii biraa jira. An dhiira keessa garuu hijiba mijoon sin beeku itti hijiba dhiis. Dubartii keessa lakkana zaqazaqee salaa jira gurbaani. Wallahi billahi. Aboo dhaggeeffadhu obboleessoo ani bar meediyaa mi balbalatti jedha dhaggeeffadhu. Wallahi wa billahi tallahi silaa balbalatti jedhaate namni arrasi harke sun silaa shanyii jedhaate silaa shanyii elemoo qilxuu shanyii jaarraa taate wanta Somaaleedha malee Somaalee si harke malee wallahi akkas nyaati akkatti wallahi wa billahi akkas nyaata wallahi mataa kana goggogaa sirraate goggogaa. Sila arra gurraacha miidhagaa naa taate akkasuma jiru sun arra sila aneesu sila obsaa sila taajuu taate wallahi ablee garsi darbee rifeensaan goggogaa sirraa qarraatti dhawa suutaami. Bari wanni ati beekte Somaalee dhaggeeffadhu. Jinni dhaggeeffadhu ammati yaadni kee ijoollee argeetiin akkamitti arganii Jookarii maatii isanii jechuu beeku. Akkamumatti ilmi argee Jookar bira dhaqee akkamitti bira deema. Akkamitti viidiyoo joraa bahu Somaaleedha malee. Mee sila wallahi Jookar silaa balbalatti jedhaate wallahi silaa gosatti jedhaate wallahi silaa gosatti jedhaate wallahi si nyaatti gosatti si nyaatti tanuma afar muuziitu saqaisu. Wallahi sila sikkina garaa sila shanyii jedhaate garuu arraan kana tasiyaa garte sanu Somaaleedha wallahi. Barnooti gisee Somaaleen nu keessa jira Somaaleen nu keessa jira gisee isin jennu oduu baasetani Somaaleen nu keessa jira malee wallahi laazim sila ilma harargee qulqulluu sila shanyii jaarraa taate sila balbalatti jedhaate sila gosa ibidda jedhaate wallahi sibiran kuttu si nyaata. Sila arra gurraacha taate wallahi akkas nyaata. Sila aaneesu taate akkas nyaata sila obsaa taate sila zinnaar taate wallahi si nyaati ijoolleen ta'e. Tienya qulqulluu si nyaatti bara foon Somaalee waliin makamne nuti raadhiisa. Uummata nuti gosoota dhagee gosa yaa'u ta'u nuti raadhiise. Dhaggeeffadhu warra gosa yaa'u nuti raadhiisa akkasii akka warra gosa yaa'u. Nuti balleejjumaa keenyaan isin kana bar Somaalee hundarraa isin dhorkine barana. Dhaggeeffadhu. Somaalee hundarraa isin dhorkine. Harargee takka nuti beenu dhaggeeffadhu. Bara harargeen takaafa otoo isin dambiftanii seeta dambaaran neeytanu otoo isin seeta dambaaran neeytanu maqaa harargooma maqaa harargee warra juusanii bara warri si harke bara warri si harke warri ati viidiyoo joraabde warri madeen gadda gatti teessan seenee otoo miskiin isaanii tumamu nuti isin hunduu nu jee isin kadhatu somaa isin harke malee wallahi arra silaa shanii tiyya silaa gosati jedhaate wallahi isin dhiif gaafa lolaatti harargee takkatti jennee walitti isin waamna. Gaafa lolaatti nama shambichaa siila kaawwa dhaggeeffadhu meeqanii achitti deemu guri gaafadhu. Tokkoffaa irratti dhaggeeffadhu jinni dhaggeeffadhu. Harargeeti. Qoy Jookar dhaggeeffadhu jinni dhaggeeffadhu. Ammati Jookarii gosa Somaalee meetii misa son gosa gaafadhu. Meetii misa son gosa gaafadhu. Gosti deemaa liqii.
Yoo Gosti gadi deemaa ba'ee bashannana dhaqee. Meediyaa miisuun san gosti deemaa obboleeyyan gadi martuu ilmaan deemu gosa gaafa dhusisan. fata jedhee. Wallahi sila har'a gosa xiyya taate. Ati obboleeyyan ilma barantumaa nama namanii akka mootummaan wallahi billahi sun asar maali gosa gaafa gosa isa sanii gaafa. Garuu nu gosa wal beekne nu gosa wal beekne gosa kabajaan nasi mataa kabajaan obboleessi keenya jiranii waan na beefe afakkeenya fan jiran beeku jedhi nama miidhaa fayyadamanii miti jedhan na beekee natti dhufa gartee miti waan asii dura geeffadhu bilaa arra wallahi gosa xiyya gartee miti yoo galu eessatti gala hara dubartii harargee biratti gala Egeesse miti. Jadi mana wallahi jokar. Wallahi jokar. Wallahi wabillahi sila arre balbalati yetate. Balbalan ni bayi tami ati kulule. Kulule ni bayi tami balbalati. Wallahi sila arre arge asli tadi. Wallahi soji video orang. Iki saya sa. Jokar ko imagine yo. Bege fan mutte umma hada tedi salin. To libda ya sharmuta lich. Wisha wisha Agenda media Arab ni media Arab media. Jinni kan argen nare takkala jinni nare kalama miti ani guyyaa hunda osana regma arusi di barana regma kristani yesus gabbaru na gabbaru qabdere akka garte kristani yesus gabbaru na gabbaru qabdere barana dalage fugun ka wan wallahi sila arro ko sadiya taate wallahi sindi ko bilin ko dashar wala wala kain osona dubbisin osona wala nagafatani wallahi somali da bar somali wara de ngata guyya isi miskina sa ko banuti ko don jurre to ji video rabte male me ko sadiya wajji jinni masala ke fa ko sadiya na ka kamin tunte nyami talawara jarjare intala warra jarjare intala warra harar gelitat intala warra harar gelitat tan salelle yo salelle intala warra harar gelitat intala warra harar gelitat warra jarjare yo salelle de marar ge kul kullu salelle adam jokar indi yetta wallahi yesus tingala me harar ge kul kullu to yo wallahi yesus tingala me marar ge takate bena harar ge ba filitani garte mi khaba fi ge tan salte intala warra jarjare de tan salte intala warra jarjare wallahi de marar ge kul kullu yo salte harar ge kul kullu yo video so jorate wallahi me yesus garte mi amarra kasel me yesus tingala me yesus gafan pede Gafan nuti balbala hararge kesa balbala tiji wallahi si wajju warabdu video amma ka hararge tade hararge ba hata hararge tara video so jara bodo di miskina sani kase aplen dir sifte sikina kase tidab sifte tani sifte akami si wajju video raba ilmi hararge kulkulun so male da male to so jorabdu cari male ko sa nyi dikara age fata ma jinni Lui kuda ge ini afran kan lo to ko ini afran kan lo kami ini to ko kami tilmi wa kana ma ta ma rubi su matemi age ma su matemi wa kana ma kafte ti koi ma kafte du wandi su rubi su du materi ma mutte ada te seni salas dila ko matim bare sem bi fol ten tala hada salte de ma jela bare dem jarti di jede mal man ada sala ani bar ergama khesani akka yesus gabbartani na gabbaru kaban akka yesus gore kristana gabbaru na gabbaru kabti ergama khesani mal wala bar fitta wallahi jokar wallahi jokar ni so male male wallahi sila argo sati jata te balbal jata wallahi fido so jugara dala te nya waji de mura bi me dala kullu tala waru ma jarjar kana wallahi ke sadi bani arabsa turani wallahi billahi me hararge kullu amma man jarjar fata adalle ko batti gaba hararge tin addatti lege sane meti kala sinjira nu kala jira sani waji warabu jirta sani waji warabu jirta tisi ko abba fatane jiran sani waji warabu jirta hararge litara ani ka hobatti base barnuti khaysan jiru injiru ilma hararge kullu waji video warabu jokar urban khadde sitima khadde sitima dubo yo jarjar salte minano bajere bora ke fatu Riyadi haddi kama keessatti ijoollee kun wanna waliin oolee jechuudha. Ijoollee dirqama wajjin oolee. Media miti. Media miti.
ولين إملي ولين كم يوم البرا تبني ولين تبني والبرا ديمني فيهما سومالي وجهنا دو فيتو وجهنا دو فيتو ريسكا سومالي وجه فيتو دو فيتو دو من أكبر بدر وجه وسو هررجع كل تاتي جوكر أرجعتين والله هررجع كل والله أكس سيجارتي والله سيجارتي جوكر كانت تكون خدين ستيمة خدين ستيمة والله سلا هررجع كل والله سيجارتي خدين ستيمة Jinni dhaggeeffadhu jinni amma ijoollee Harargee keessaa usibatu waa kan wanni jedhu jira malee namni waa sanuu quba qabu jiru sii galee wallahi dhugaa sii binimaan uummanni waliin dachee wajjiraatu jira laakiin ati mootu amma sababa jookar mucattii wajjii fotoo ka'e ijoollee Harargee wajjii waa fotoo ka'e misaalaaf amma nuti baalee fi arsiin walumatti arsiin jettaniitiin gaafsa waliin jedhamaa ture akkasuma Harargeellee kamillee ta'e jechuudha sii galee kacar caram mate Harargee mijettu kan le oso gaaf sawar gadi jolle wal bona ge fadu jululle way difte dabarti darsi le ge fadu jululle ge fadu jululle akasuma ge fadu di masigale ge fadu jululle ge jululle ge fadu jululle ge fadu dengadda go odo miskina sani jollen fannifte wallahi bishan dan fa zeta dan fa amma gartani miti inni ko kalbe sam guddan ol sene ge fadu wara carcar rabsa wara carcar kalbe sam guddan ol sene kalbe sam guddan ol sene nu kesan jiru jen video jira si ti bana dafa banto ko tenne kalbe sam guddan kesan jiru jen ni betami ge fadu kalbe sam guddan kesan jiru jen Fakkeenya bodo miskini sari tu mamutu kesan jiru jani fakkeenya barra ke video jora ba fadu dala sani salan nangaljo ammo ilma keenya kullu wajjin bala sitini mudi gosa ga jinni jora bi wallahi ayyasu ge fadu jinni ga mucaan kuno ayyafi te jira me mucaa ga fanna ko ga ate mucaa ga fanna kuno mucaa ke ta karage du fera ga fanna ko obsi shabaka na ko isi ta ko primura wanda ka tambe ku babdan Anatu fida dhaggeeffadhu jinni mucaa anatu fida ati Harargee miti yetertaane miti hawaasa kunoo na bira nama kuma takka jira si bira illee nama jira haayimatu nama kana hundatti akka Harargee ta'e oo Harargee illee taane haayimatu obboleessa dhaggeeffadhu mugo di qarshiti hayyee shabakaan isaa fi dukkoo shabaka baase yarra fatana musbada fiti dem fiti Koy fiara. Yesus maqaan dhayini jette takkara jala kana abbo Yesus maqaan dhayini sin jechu jiran jinni. Ilmi Harargee qulqulluu mati odootu madiini obboleessaa buusi harkeetu tu rifeensa kee kana sirra dhiiseetu masibat juu fiidoo waraabee deemeen. Koy mucaa na dhufu koy. Mucaa gaafanna gaafsan inni na Harargee miti nuunaa jedhu. Akkasitti achi booda yoo ta'e illee Harargee miti jettanii adda baaftan. Bari nu kaisa guddatanii Hararguma jaanii bar. Nu kaisa guddatanii mi Harargee jaabar nu kaisa guddatanii mi Harargee jaabar. Diga obboleessa isaa odoo diga obboleessa harkuu ziite deembisan. Kunoo dhufee jira. Kadir baga nagaa. Diidoo san maqaa inni miidhaa gubbaa jiru. Dhufee jira seeraan gaafanna seeraan wal gaafanna gaafii. Jinni koy kaa inni jina kalasam inni jina suutaa sumna ila kana godha. Nu hundi Oromoodha. Ilma dhabbaa tokkooti afaan tokko haasofnaa walii galuu dandeenya walii galuu dhabuu dandeenya gartee miti wal dhabuunis aadaa kenna walii galuunis aadaa kenna rakkoon qabu kuni amma wanti gootani Kadirillee kaja irraa haasaartullee dhufee jira waan ta'eef Kadiri waan barbaadde gaafadhu obboleessa kan keeti nurra sitti aana. Argummaa Harargee namoota galanii gossitee maali booti? Wah, Kadir? Gossitee maali? Alhamdulillah wabarakatuh waliin jetti gaa Oromoon gisee dhufte kanatti afaan walitti inni suuriidha. Sigalee gosatii yaati. Oromoo ta'uu naagee. Gosatee nutti himi haa? Yaakiin torkiin didee wallahi naani kunuma. Gosatee nutti himi? Agoona dhaggeeffadhu faanii jina itti himaa jirta gurba. Jinni shabaka qabu jira. Bar gosatee nutti himi nu gosatee irraa jamalu jaarummaa waliin qabna. Irraa maal ta'e dabareessa gosatii yaakiin gaafatu. No, jogori wajin video aku aja mana toko le nama. Dirkama gosatee si beekuu qaba. Dirkama gosatee si beekuu qaba. Nu keessa gosaata adda addaa jirami. Gosoota kabichaan jirti. Gosa adda addaa jirami. Gosa nani gosatii je ibiddati je yoo ta'e anammaa Yesuus sigan. Dhageeffadha. Ati qaba sheer godha hundi keessanuu. Ati qaba. Sampai dah orang dhageeffadha. Oromoodha. Jogororo. Ayin ilma Yesuus. Oromoon jiyo beleessanii jaanaa fa beleeyyen. Gere an Oromoodha bo. Oromoo qulqulluudha. Wanni ati gosummaa ati bara ati Oromoodha dhageeffadhu. Ati Oromoodha. Oromoon gosa hin qabdu. Hai an Oromootiin hin beekaa gosa kana gartee
Ati arargee keessa ilma afran qallooti moo afran qalloo keessa ala moo oborra moo noole moo jaarso moo ituudha moo maali ati qaallu moo shariifa hunda gurguraa laa bilengai ani bar gizyanin gurguraa wajji video waraabee jira hawaasa kiyya kana laala ani gizyanin gurguraadha jira dhugaa seetani gurguraadha gizyanin gurgura jee dhugaa seetani gosa ta'e ni kana ala mushaqlaq Dalaan jogori wajjin video ya qabaate ani bakka kuntu siif wallahi aboo muttee haadhateeti anaa hudduu haadhateeti qabroota keessa geessee sale gurguraan maadha sale gosa gaimadu gosa ta'e gosa qabu kaa kala sakam gosa gosa qabu kuno calullee gosa naa gaafadhu calullee balballi gosa naa gaafadhu baay'ee jinni na geeffadhu anarra kaasee ilma yesuufiyan Roy ni dikari jete. Lui lageeffadhu mee akka ijoolleen nama jokkori wajji video waraabee deeme moo wallahi ilma yesuus lageeffadhu sitti ni maamee maataba deeme bita ila sii gaafadha jedhi ooy ati gurguraa harargee keessa amma